Jirra jirtu harka fuune mee waan ijoollee dhoqqeen tun lamaan haasoftu dhageenyee walitti deebina. Viidiyoo irratti akkuma dhageessani gandummaan kun akka malee isaan maraachifteerti jara kana. Ijoollee sammuun ishii furrii, ijoollee sammuun ishii dhoqqee, ijoollee kana lamaan argina. Oromoon guyyaa takka Oromoon gandaa qabsoofte ergine hin beeku. Warri Wallaggaa afaan isaaniitiin boonanii Finfinnee galan qofa afaan Amaariffaa dhagaanii jedhe. Nu afaan Oromootiin barannaa jedhe. Dhoqqeen kun biyya amma keessa jirtu sanitti garuu afaan jara sanaa maruudhaaf fiddaa akkamii akka ati nyaatte keessa keetiin beeka bara. Ijoolleen tuulamaa garuu ispeeshaalii warri Salaalee kun jara keessa ta'aniit afaan isaaniitti tifkachaa aadaa isaaniitti tifkachaa jarallee ofirraa qolachaa bakka kana ga'a. Namni afaan beekuun wallaalummaadhaan jedhuun hayyoonni Oromoo waggaa meeqa tokkummaa Oromoo kana aarsaa meeqatti kaffalan isin fiskeen kaleessa dhalattan uummata kana adda hiruuf yaaltan tiktook jettanii. Sooshaal miidiyaan ikkoo isinitti nafu. Kan isinitti hafu ikkoo uummata kana. Oromoon akkamitti tokkoomuu qabdiidha yaaduu qabdan ture. Ijoollee sammuun ishii yaadni ishii furrii. Wallagga ijaarraa. Lolaa keessaa maaltu dhufe? Oromoon ikkoo diinagdeedhaan guddachuu qaba amma. Nu baruma hunda mootummootuma dhufan hunda qeequu qabna. Oromoon tuulamaa barree dhalaata isaa akkamitti akka ofirraa dhoowwachaa jiru argaa irraa bara. Isin garuu faannoon odoo uummata achii uummata Wallaggaa uummata Horroo Guduruu odoo irratti bobba'aa jiru mootummaan Dooktor Abiyyi faannoo sitti fakkaachuu didu. Ayyaana irreeffachuu baattee mootummaa irratti mootummaa qe'e. Maal dhalli gaddeemtu nama ittillee dubbattan wallaaltanii bara. Dhala isin keessaa ba'eet warra isin miidhaa jiru dhiistanii dhala isin keessaa ba'eetti mormitan. Isin garuu nageenya uummata keenyaa dantaa keessan isin hin taane dantaan keessan waa'ee tiktook irraa waa funaannachuu taate jecha. Isin warra gandummaan mataa isin maraachi. Nu yoomuyyuu Wallagga keenya hin jibbinu. Dhoqqeewwan akkasii kanii kanaa fi uummata miskiina san immoo adda layya'aa adeema. Oromoon tuulama farshoo dhuguu bichaa miti akkamitti akka immoo baalagee akkanaa tana warra sanyummaan ishii maraache tana akkamitti akka ofitti deebitu ishii godhuun beeku. Okay, Wallagni nama beekaa qaba. Wallagni xiyyaara oofa. Wallagni akkas godhattee asirratti albaatu kana beekan akkas ta'e namni sammuu fagoo koo akkasitti naman arrabsu bargadi ba'e. Namichi xiyyaara oofu. Namichi waa barate. Isaayyoon baanii akkasitti akka kee kana alba'an gadi. Namni waa beeku waa hedduu xiinxalaa waa hedduu yaadaa jechaadha. Achuma jiraa beekan. Yaa warra gaddeemtu isin uummata saniin waliin madaaltan. Oromoon kutaa kam keessa hubee Oromoodhaaf tokkummaa Oromootiif hanga har'aatitti aarsaa meeqa kaffalaa ture malee gandaan wal ijaarraa dhaabnee hin jiru. Isin garuu gandaan wal ijaarraa jechaarta. Dura soo calqabdan gandaan wal ijaarraa jettanii uummata keenya rakkoo fi beelaaf gadadoo siyaasa addaatti naqxanii biraa deemu. Ulaa isin nutti bantaniin qaamni biraa nutti seenee uummata keenya uummata Horroo Guduruu Wallagga waagaa isaan kaffalchiisaa jira. Mootummaa kana nutu akka barbaaddetti qixaaxata malee abbaaf feeti dhuftee afaan irratti hin bantu jechuudha. Abbaaf feeti. Wannoo ruuziin itti taphate gadi baatee uummata kanatti mootummaa kanatti akka barbaaddetti dubbachuu hin dandeessu. Because mootummaan kun kan dhufe dhiiga ilmaan Oromootiin waan ta'eef. Mootummaa kana ofii keenya akka barbaadnetti sirreeffanna malee abbaaf feeti dhuftee nu jalatti sirreessuudha ayyaadha. Waan feet dhufaarraan booda faarsee bulaa jedhi waan barbaadde jedhi ala baata zala deemte. Gadi galoon nu keessa immoo gadi baatee uummata keenya adda hiruu yaadde jechuudha. Ofii keenya wal gorfannee uummata keenya keessaa uummata Wallaggaa keessa yartuu keessaa baasna malee gandummaan lallabnu du'a abbaa keenyatti. Kana miti kaayyoon nutti laatan. Gandummaa lallabee nuun hin jenne abboonni keenya. Malee uummata keenya Wallaggaatiin yoomiyyuu walitti hin bu'u. Namni kamuu gadi ba'ee dubbachuu wallaalee isinitti fakkaatina. Of taazzabeeti. Namni maalluun jedha. Seenan maalluun jedha dheetu. Malee gadi ba'ee haasa'u wallaalee miti beekta. Dubbiin kan badde gaafuma kophee namaa fiddanii laxxaftanii kopheen kun kan shawaati. Kopheen kun kan ekaleeti. Kun an ekaleeti. Nyaanni kun an shawaati. Nyaanni kun gaafsan odoo gadi baanee dubbannee hunduu bakka kanan ga'u. Ammas immoo
irraa haasofnaa. Baalagee uummata keenya keessa jirtu keessaa baasna suuta inni. Warri TikTok irraa waa funaanu jettanii uummata kana uummata guddaa kana xiqqeessuu deemtan sooshaal miidiyaan isinitti nafu. Kaleessa dhufe pilaatfoormiin kun boruu deebi'ee baduu danda'a. Uummata kanaan garuu walitti qabu. Kanaatti akkamitti uummata kee jeeqxa? Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomadha. Yoo isinitti tole sheer koppii linkii godhuu hin dagatinaadha jedha. Har'as borus Oromoon tokko galatooma. Horaa bula.